biyyattii irrattis akkasumas Oromoo irratti akka sabaatti gaggeessan jennee itti amannu dookumentii sana keessaa wantoota ijoodha jennee har'aaf itti amanne qabannee dhiyaannee jirra. Dokumenticha hanga dandeenyetti isin ilaalchisaa waan achirratti adeemaa jiru isinitti agarsiisaa. Kan irraa mari'annu ta'a hanga xumuraatti akka nu faana turtan affeerra keenya. Tamsaasni kallattii kun gama TikTokiitiin isin bira gahaa jira, YouTubeidhaan isin bira gahaa jira. Gara Facebookiitiin isin bira gahaa jira. Iddoon hundaanuu warri nu hordofaa jiraatan baga nagaan dhuftanii. Obbo Jawaar ati yeroo keetiif galatoomi baga nagaan dhufte. Baga deebina ta'a. Ayyee egaa mee jalqaba akka seensaatti erga iccitii du'aa Jaalmoo Iboon Baqqalaa ifa gooteen booda wantoota ka'aa turanii fi expectationii kee yookiin immoo akkamitti eegaa akka turte otoo nu kaaste gaariidha jedheen yaada. Akkamitti ilaalte wantoota sana eega ifa gootee booda duddubbeen deebii uummataa maal ture? Warri beeku numa beekun jechuun warri gareelee murnoota sadan keessa sadarkaa hooggansaatti sadarkaa opereeshinii keessa warri jiran numa beekanii haaraa miti waanuma isaan beekan yookaan waanuma isaan shakkan kan konfirmi godhee fi uummata keessattis shakkiin ture shakkii san kan amansiisu ture gurbaa namni hedduu jaalatu waan ta'eef namoonni gochi akkasii sun nama akkasii irratti raawwatamuunsaa hedduu gaddisiise. Sanii wal qabatee garuu shirri akkanaa caasaa shira akkanaa kanaan ilmaan Oromoo meeqaan waggoottan dabre kan keessatti akka du'aa fi ajjechaa fi rakkoolee adda addaatiif gaaga'aman irratti namoonni odeeffannoo hedduu erganii ajjechaa baluutis akkuma agartu achi buutee dhabamuu baluutis nu barbaade kan jedhu bal'inaan dhufaa ture jechuudha. Tole dansaa egaa kana wal qabatee wanti guddaan ka'uu qabu yookiin immoo namoonni baay'een yeroo kanatti maaliif waan jedhanii kaasan tokkotu jiru. Oromoon yeroo kanatti rakkoo bilbiltuu hedduu farkaa qaba. Bahee galuudhaaf facaafatee haammatee nyaachuudhaaf rakkoo guddaa keessa jira. Yeroo kanatti miidhaa uummataa dubbachuun osoo isinirra jiru, miidhaa uummataa dubbachuun osoo irra jiru Jawaar kana erga mootummaa Oromoon ijaarramee erga mootummaan bilisaa fi walaba ta'e ijaarramee yeroo itti kaasuu fi qorannoo kana gaggeesse kanallee namoota kanallee tokkoffaa akka ragaa dhoksaniif yookiin immoo akka of dhoksaniif waan isaan gargaaruu qaba. Yeroo kanatti kaasuun irra hin jiraatu. Lammaffaa immoo amma gadi baaseeyyuu wanti bu'aa qabsoo Oromootiif fidu maalidha? Dhimmi bilbiltuun har'a Oromoon keessa jiru dhimma kana miti. Ajjechaa darban osoo hin taane ajjechaa dhufu dhaabsisuudha malee ajjechaa darban kaasnee dhimma ijoo godhannee sanarraa qofa dubbachuu miti. Ajjechaan itti aanu akka hin dhufne gochuudha warreen jedhan jiru. Maal jettaa asirratti ati? Deebiin an sanarratti qabu ajjechaan dhaabateera jechuun osoo ajjechaan dhaabatee sirni haaraan jiraate Oromoon haara galfatee jiraate okey waa'ee kaleessaa haasa'inii waa'ee har'aa qofa haasa'ii jechuu dandeessa. Wanni firoota kana saaxiluuf amma sitti fufeera ka kanarra guddaa immoo karoorfateera. Dhaggeeffadha Oromoo. Biltsiginnaa fi gullallee wal fuudhuun sheexaana lama wal fuudhe sheexaana guddaa dhalachuu ta'a. Carefully watti deemamin. This is the marriage of two evil forces. Hagana akka deeman hin beekneen akka shira adda addaa walirratti hojjetanitti hin beekaa ture malee sadarkaa kanatti humnoonni lamaan duuba deebinee gazaman wayyaanis baay'ee kana dhufaa jiru akkuma agartu. Humnoonni lamaan gaafa wanni ta'an shira hamaa miidhaa dhumaatii hamaatu dhufu deema jechuudha. Kan uummata giddaa ayyaanaatitti, uummata amuuruutitti, uummata wallagga bahaaf, horroo guduruutitti, uummata shawaa lixaatitti, uummata salaaleetitti duuni sirraa dhaabbateera har'a. Har'a namni bahee galaa jira. Har'a namni saamamaan jiru, butamaan jiru. Har'as dargaggeeyyiin Oromoo alaabaan dura qabamee qalmaaf dhiyeeffamaan jiranii. Kanaaf wanni waa'ee kanaa dhiyeessinee fi seenaadhaafillee miti. In fact namoonni nusaatiin kunis har'a adabbiif dhiyaatu mana murtii dhiyaatu jenneetii miti. Garuu saaxilamuun naming and shaming is a powerful tool. Yoo xiqqaate namoonni gara fuulduraa
maqaa adda addaatiin soofamanii maqaa dhaabaatii fi alaabaadhaan sababanii warra garlamee kanaan akka hin galaafatamneef beeksisuun at least yoo lubbuu takka lamallee kan hin baraatu taate itti golzita. I think sagaleen ikoo qabu sibiraa natti dhagahamaa jira. Ikoon wayii deebi'ee natti dhagahamaa jira. Jawaar gama keetiin wanti sirreessituu jiraate nu sirreessi. Egaa kanaan wal qabatee amma gara ijoo dubbiittiin si dabarsa. Dhimmoota kanaan wal qabatee kana duras irra deddeebiidhaan barreeffamaan waan tokko kaasaa turte. Biltiginnaa damee gullallee maqaa jedhu kaastee dubbachaa turte. Sana durasi warri aba'oo mootummaa wajjinii birrii hammanaa fudhatanii yookiin birrii fudhatanii filannoo irratti hirmaachaa jiranii teessoonis ramadamee fi itti deemaa jiranii waan jedhu kaastee turte filannoo dura marii anumaa wajjin qabaatte. Mee dura gara filannootti si deebisa. Horii fi teessoon ramadamee fi filannootti seenanii waan jedhu kaastee turte. Akka bu'aa filannootiin agarratti ammoo warri aba'oodha nama tokkoyyuu filachiisanii gara paarlaamaattis gara caffee oromiyaattis lafachuu hin dandeenye ifaan bilisatti jechuudha. Haasaan dura dubbatte suni har'a eessa jira warreen jedhanii gaafis gaafatan jiran kallattiidhuma kanaan gama sanaan gara biltiginnaa damee gullallee jedhutti hin dhufna garuu waa'ee mallaqa fudhatanii fi teessoon ramadamee fi garas deemanii jedhu kanitti adeemame dha. Suni waliigalteen ifaa bare jechuun abiyyaa gaafatanii paarlaamaa irratti ifa godhee jira. Paartileen akka mo'ataniif dursinee qophoofneedha. Namni biraallee san dura miseensi koree hojii raawwachiiftuu bilisiginnaa barreessee ture feesbuuk irratti sheer godheen ture. Kana mari'atanii paartileen meeqaaf maal akka kennuu qaban negoshee godhanii maallaqas kennaniifi kan seenan. Wal hubannaa ture dhaabbilee abaa'oo kaafaa'oo dhaabbilee kookas keessa jiran wajjin. San keessa warri garagalee seenee jira waadaa galameef. Jidduun garuu immoo na qoqqottee afaanii na baaftee shirri wanni kun akka jiru han dubbannaan san booda gaming there is more game plans ka biltiginnaan lamaan biltiginnaan gullalleetii fi biltiginnaan kiiloo waliin plan godhaa jirantu jira. Wanni suni iccitiin baanaan akka hafu godhamee warri biraas waan adda addaa godhanii amma bara tokko kana abaaraa jiran nu saaxileet carraa nu dorgisiisee hinaafetii kasilaa caffee maalii keessa seenuu dandeenyu jedhaniiti kan ittiin deemaa jiranii. Waliigalatti suni pilaanni gamalachuu jiru fashalsuu dandeenye jechuudha. Kana jechuun kan kee tariitii akka namoonni dhagaanitti tarii waan ikoon irratti ta'e sagaleen gaafa nama silidda of biraan yoo gochuu sirra jiraatan kan kee namoonni baay'een kana jechuu keetu akka isaan paarlaamaan seennee fi teessoo dura ramadameef san akka isaan hin arganne kan taasise iccitii ani dubbadheedha filannoon osoo hin gaggeeffamin marii waliin taasifne irratti wanti nan dubbadhe suni akka jarri kun gara sin hin deemne isaan dhorkee jira jettee amantaa? Kan isatu ta'ee jola baasee nu agabsine jedhee isaanii. Ani durumallee shakkiin qaba. Amma yeroo ammaatitti there is fragmentation of the state. Poweriin centralized partiin akka duratti hin jiru. Akkaataa statein sun itti function godhu yeroo adda addaatti haasaan ture. Haga fedhellee abiy olaantummaa aangoo haa qabaatu malee mini power centers has emerged. Sadarkaa Oromiyaatti kan durii sadarkaa godinaatti illee tokkoon lammaffaa har'a aangoon bakka callifteetuma paarlaamaa ittiin seetu bulchaa godinaa ittiin taatee abbaa taayitaa ittiin taatu ittiin murteessu yookiin madda maallaqaa taatee jetteeti. Kanaaf jarri bilisiginnaa Oromiyaa keessa jiran nabbaar bilisiginnaan jechuudha. Nabbaar bilisiginnaan fedhiin qabdu kanarratti haatullee dandeessi. Garuu warri gullallee kan jechaa jiran isatu nu saaxilee barcuma nu dhabsiisee kan jiru abaarsa cirraa isaa jiru. Amma immoo kaabinee isinii kenna jedhanii abiy rabbi jedhii kaabinee kenniif akka nana waarre kaabinee keessatti Oromiyaa fi federaalatti illee kaabinee isinii kenna jedhanii akka bilimnan goone haa kennuufi. Ani isaanii kennamurraa rakkoon qabu uummanni garuu beekuu qaba. Transparent ta'uu danda'u qaba. Transparent ta'uu danda'u qaba. Namoonni baay'een abaaboo gullallee bakka bu'anii dorgoman
yookiin immoo bilisiginna bulallee bakka bu'anii dorgoman miseensa tikitii waliisaa gurbaan maammoo jedhamu salaalee irratti Allalisaa jedhamu gurbaan Finfinnee irratti dorgome gurbaan Dirree Dhawaa irratti dorgome I can list all of them warra achi keessa jiru jechuudha hundoo isaa miti bara payroolii dahannatii irra warra jiru bara kun informantii miti informantii taashii lafa jalaan kennitu miti sagaleen hiikoo qaba xinnoo jiru argama keessi ammallee kanaan egaa ka deemamu laale ani rakkoo irraa hin qabu amma izeemaan seenteemi izeemaan bar bilisiginna wajjin ifatti hattee nuufi izeemaa waliin nuufi bilisiginna waliin daansii taphannaa waliin daansii nu guutii jedhanii seenanii jiran kan biraattis akkasumatti nuti paartii bulchu kana wajjin daansii nurraa toltii yoo seene rakkoo irraa hin qabu garuu gama tokko naan asii oppositionii jecha alaabaa dura qabaa uummatarra gama kaan immoo qaama mootummaa qaama tika mootummaa taatee deemuun ilmaan hiyyeessaa sabboonota Oromoo kanaan garraa bara wayyaanee kana gochaa turan ammallee bara bilisiginnaa kontiraata haareffatanii itti deemuun gaagama biraatiif waan fiduuf dhaabbachuu qaba jechuudha. Kana paatulotti deemna gara fuulduraattis an rakkoo irraa hin qabu. Habtaamuun ka'ee bilisiginnatti yoo seene rakkoo irraa hin qabu. Habtaamuun garuu kofiyaa tokkoon kaafa'oo fakkeessa kofiyaa biraatiin dannanii ta'ee nama kaafa'oo jedhee itti dhufu kan dabarsee kennee ajjeechisu taanani sagalee loolu jeeqaa jira jedhu daawwattoonni keenya sagalee keessatti dhagama jira sagalee kiyyeen dhagama hiikoo qaba sagaleen kee ati gaafa haasoftu namoonni rakkoo akkasii natti haasachaa jiru egaa kallattii garaagaraatiin sirreessuu yaalla daawwattoota keenya of kalchaa isiniin jenna gidduu gidduutti sagaleen hiikoo qabaachaa akka jiru argaa jirra dhugaadha in sirreessina kallattii garaagaraatiin tamsaasa hedduu iddoo irratti kan tamsa'aa jiru waan ta'eefidha kuni nu mudachuu danda'e in sirreessina kana egaa kallattii garaagaraatiin amma dhimmaati kaaftee kanarratti namoonni baay'een haasaa kallattii garaagaraatiin kaasu warreen dhimma kanaan wal qabatanii komii qaban yoo jiraatan balballi keenya banaadha kan ta'e kanadha akka jedhamee miti warri jedhan yoo jiraatan yaada isaanii dhiyeeffachuu danda'u kana gamanumaan kaasuu barbaanna gama birootiin biltiginnaa damee gullallee waan jedhu kaastee dubbatta qabsaa'ota gameeyyii bara hedduu qabsoo keessa turanii qabsoo dhumti Oromootu akka ijjiin banne ijatti godhanii wayis buusuu baatanii waan barbaadanis godhanii warreen jiran warri kuwwan immoo lakkii qabsoo dhumti Oromootu soosaan jiraachuu baatanii waan ammaa kana arguu hin dandeenyu bu'aan isaanii waan tilmaamamee shallagamee lafa kaa'amu miti bu'aa gurguddaa qabanii namoota gurguddoo akkanaa kana xiqqeessanii mootummaa yakkamaa kana wajjin akkanatti walqixxeessanii walitti heerumsiisanii cidha akka walitti fudhatanii godhanii dhiyeessuun kuni dogoggora guddaadha dogoggora seenaatis qabsaa'otas xiqqeessuudha qabsoo fi qabsaa'otas xiqqeessuun kun immoo egereen Oromoodha akka abdiin qabaanne taasisa jedhanii namoonni hadheeffatanii si morman jiran deebiin kee maalidha asirratti? Gaaffii bareedaadha. Yaadatta bara I think bara nutiidhaa turre murna Boqajeelaa fi Boyibsaa tokko maal jedhaniin Abaawoo Hiltan jedhanii nimi am I wrong Abaawoo Hiltan jedhanii maaliif Abaawoo Hiltan jedhaniin bilisiginnaatti gochi isaanii Abaawoo oriijinaalarraa waan ba'eef qabsoo keessa waan hin jirreef bilisiginnatti waan maxxananiif Abaawoo Hiltan jedhama. Jarri ammaa kun garuu Abaawoo Hiltan irrallee hamaadha. Maaliif? Abaawoo Hiltan bilisiginnaatti makamte malee humna nama ajjeechisuu hin qabdu turte. Uummanni illee isii beekee abaa'ummaa irraa mulqa. Namni har'a ibsaa fi qajeelaa fi warra kaan isaan ifatti ministeera ta'an booda akka mormituutti ilaalu jiru akka qaama mootummaati. Bilisiginnaa jechuun qaama mootummaa jechuudha. Bilisiginnaa jechuun mootummaadha. Namni tokko mootummaatti makamee hojjechaa jiraannani qaama mootummaa saniiti. Izeemaan amma oppositionii miti. Izeemaan biraanchii bilisiginnaa irraati. Abin oppositionii miti mormituu miti. Abin qaama bilisiginnaa qaama mootummaati.
jarri gullallee kunis irra jireessi hunda isaanii jechuun danda'u jiru namoonni nagaa irra jireessi isaanii qaama bilchiginnaati qaama tika bilchiginnaati qaama filee qaama bilchiginnaati bakka sawirtuu qaama bilchiginnaati yaazoon qaama bilchiginnaati qaama wayyaaniitis ture they are now employees of the state not only employees they are part of the bilchiginna security apparatus okay kana maaliif jenna namni maqaa baa'oo fi alaabaa baa'oo san laalee saaxilamuu qabu because security dan lubbuu ilma namaatiif wal qabata waa'ee siyaasatii miti waa'ee security lan jarri kun garuma durallee achi keessa wayii warra warra kaan isaan security irra hin galle political loyalty qofa shiftii godhan dhaga'uu ooltu ka na gurbaan hunda maalicha gurbaan hunda jeeqa kadaan jara abaa kanaan hogganamaa jechaa ture inni maal godhaa ture I know for a fact nutu galche gurbaa san gaafa waraana keessaa gale sagalee mee yeroo tokko observe okay akka addaasi kunnee fi sagalee kee yeroo tokko kan sagaleen kan kee iko qaba gabanatti I think kan gama telefoona keetirra jiru soo irratti gaarii natti fakkaata akka nu jeeknetti okay itti fuuran deessa amma kam amma gaariidha amma ikon qabu mi ya amma ikon qabu itti fuuf ayee bareeda wayinaan jechaa jiru bilisiginnaa gullallee kan jennuu fi waan nama tokko bilisiginnaa kan jechisiisu maaliin nama deebi'ee dhufa okay qaama mootummaa sanii yoo ta'edha obbo Qajeelaa obbo Araarsu obbo Ibsaa shoora isaan kalee qabsoo keessa godhaa ture namni wakkatu hin jiru Araarsu kun nama ijoollummaan waraanatti makame Qajeelaan umrii isaa guutuu keessa ture gaafiin qabu gaafa mootummaatti makaman immoo tapha nuti oppositionii gara tokkoon mootummaa jedhu sun hin jiru maaliif uummata gaagamaaf geessa ka gara jara sanii inumaa siyaasa izeemas yoo fudhatte fakkeenyaaf izeemaa namni akka opposition kun hin jiru akka mootummaa turata akka bilisiginnaa turata garuu warra bilisiginnaa gullallee kanaa fi waan izeemaatii fi waan Qajeelaa afaan godhan hoggaa fidde hedduu walirraa maaliif jarri sun political loyalty qofa shifti godha jarri kun maqaa baa'oo jala kaayatanii ijoollee sabboontota just waan marroo balleessuu waan barbaadanii waraan marroo balleessuu waan barbaadanii waan kaleessa beekan qofa osoo hin ta'in waan hin beeynes jechuun waan dura hin beeynellee amma ijoolleen waan akka dhaaba fiititti waan laaltu dhaaba baa'oo jettee waan laaltu itti ijoollee akkas jedhan mooyimoon akkasitti galaafatan batteessuu qorachaa jirraa it is indicating toward that fakkeenya waa'ee battee tokko kaaseen jiru warannaan battee warannaan jechaa battee xumuramee jira komishiniin qoratee xumuree lafa kaa'eera kana hoggasuma gabaafnee akka hin baane kan dhoorge waa tokko gaafadheen ture wanni kun akka uggurame eega himamee booda eega miidiyaan gabaafame booda jarri gullallee kun gabaasni kun haa ba'u hojjanii beekanii they never did why you know what they did Oromoon kan wal sobuu dhiisuu danda'u qaba miskiinni maqaa wanni ittiin dhumuu dhaabachuu danda'u qaba ani waan bilisiginnaan haadhoon qofti dhoorgitee see gabaasni sun akka hin baane Oromoon wal fixaa jedhanii dhaqanii Oromoon yoo gabaasni kun ba'e Oromoon gosaa fi naannoon ba'e wal fixa jedhanii jarri gullallee kun nama xiqqaa miti kan dhume mooyyaaleerraa hanga beegititti kun dhaabatuu danda'u qaba arrakkoo irraan qabu Obbo Daawud Faan Abiyyitti makamanii Abiyyi wajjin hojii mootummaa ifatti hojjechuuf rakkoo qabu kalafa jala garuu guyyaa nuti opposition about jechuun resistance jechuudha once you get out of resistance about jechuun qabsoo bilisummaa jechuudha gaafa qabsoo mootummaa irratti qabsaa'uu dhiifte mootummaa irra looyite ummatatti akka riphee lolatti qabsaa'uu eegalte ati
mormituu osoo hin ta'in paartii biyya bulchu. Namni maal jaa Abbabaa Garatuu maaliif Abbabaa Garatuu qabsaa'aa ture nama Ihaadeg didee deemee rakkoo meeqa irratti mudate aarsaa inni kaleessa godhe san dagachaan jiru. Aarsaan inni kaleessa godhe sun garuu yakka inni obbo Saddeettan dabre kan Oromoo irratti godhe hin waakkatamu jechuudha. Gootummaan kee kalee gantummaa kee irraa uwwisuu hin danda'u. Kan gara gullallee immoo hamaadha. Maaliif qorannoo jidduu kana godhaa jirruu fi gaafa mana hidhallee keessa deemaa ture. By the way, an akka kitaabatti gara fuuldura barreessuu barbaadee ture. Manguddoonni kun iccitiin isaanii dhoqqeen yakki isaan uummata irratti hojjetan akka daboolametti akka deeman barbaadee ture dhugaa siin. Mana hidhaan dahannoo isaan bobbaasan wajjin ture beeka. Qondaalota wayyaanee isaan bobbaasaa turan. Abaawwan obbo Daawud jala ture qaama tika biyyoolessa Itoophiyaa dura gara kumsaatiin sanboota gurbaa gaageetaa Girmaa Xuruunaa dabala eejantii miti yoo dalleessan ofiisar kanan jedhe clearly ajajaa fi hayyama ilmaan meeqatu ilmaan Oromoo meeqatu keessa jaabu kolaafan mana hidhaa keessatti gaafa sanis gaafa asmaraa turan yoo eejant of Ethiopian security ani maafan ilaa kanan dubbatu nam beekaa garuu dubbachuu hin barbaanne maafan dubbadde amma keessatti obbo Sadeen afran dabre kana they have renewed their contract. Gaafa angoo turufani abibaan waloon sagalee jedhu namoonni hedduun yaa akkamitti akka sirreessinu I don't know. Amma akkam? Mee haasa'e kennoo? Kan inni jechaa jiru gaafa Eertiraa turan they were agents of the Ethiopian state security. Abaa hunda jechaa hin jiru. Garuu obbo Daawud irraa kaasee hamma Girmaatti Gaashuun they were agents of the Ethiopian state security. Ilmaan Oromoo kumaatama mana hidhatti dhumaa turan kan waggaa hidhatanii Somaaliyaadhaan galan Sudaaniin galan qabamaa turan sun it was with joint collaboration of Getaachoo Asaffaa and Daawud. Like Jowaar obbo Jowaar kan yoo gujettu fakkeenyaaf mee amma namoonni ammaatti maqaa dhodhoofte kun hedduun isaanii namoota officially beekamanidha. Namoota akkaati waamteetti dabala jantii jettillee haa ta'u Girmaa Xuruunaatiin alatti namni kun hundi isaanii ala kana jiran jechuun hidhaadhaan ala jiran jechuu kooti irratti. Jara kana dubbistee beektaa dhimma kanarratti waan akkana dalagdanii waan akkanaa gootanii jettee isaan dubbistee isaan irraa wanta qulqulleeffattee jira tariitii kallattii garaagaraatiin namoota kana dubbisuun fakkeenyaaf hayyu duree abaa'uudhaa wal beektaa namoota isaanitti aananii jiran wal beektaa amaan fileesaa ta'uu namoota biroo jechuudha. Namni dubbifamuu hin dandeenye yeroo kanatti tariitii haala amma jiruun ani dhibbaan dhibbatti waan sana jala sararee kaa'uu baadhus Girmaa Xuruunaa qofadha namni hidhaa jira jedhameetiin dubbatamu. Jara kana osoo dubbisiinidha murtoo kanarra geessee maqaa isaanii dhahaa jirtamoo dubbistee waan irraa qulqulleeffattee fi cross check waan gootee qabda. Fuuli cross check fakkeenyaa fi waa'ee Girmaa fakkeenyaaf gaafa inni sagalee keessa sirreeffadhu ammallee godhuu isaa beeknu irraa kaafne gaafa inni waan kana godhuu isaa beeknu irraa kaafne sagalee keessa sirreeffadhu gara caasaa isaaniitiin Jawaar sagalee kee hiikoo duratti sanitti deebi'ee jira sirreeffadhu sagalee kee sagalee Asi daga iko kaba sagale malee bareeda jira akka duratti goode sana godhe teknolojiin dulloomsite amma kam amma sirreessitee turte bar duratti oguus asubtu sana amma kam ammoo sanuma dhammayye malee sanuma test sanuma Wante itu tes sirreessitee turte duratti sagaleen akka hiikoo hin qabaanneef amma kam sanumadha
Okay, Amma wayyaa xiqqoo hin fagaata malee sagaleen kee gaariidha. Aye. I think sagalee TikTok irra jirutti nu jeeqaa fakkaata akkan argaa jirutti. Yeah. Ani sagalee kan dhagaan jiraani kan kee. Gama keetiin cufamtee fakkaata sagaleen. Ana biraan jira sagalee sirriitti jira. Yaa isin biraa cuftan yaa. Aye. Gaafi kee dubbifteer taa'ii kan jedhudha. Eeyyeen kuma lama kudha jaha sarara kaafnee sochii gamaaf caasaan sun hojjechaa jiran kuma lama kudha shan akkasumas kuma ofirraa kaafnee kan dhageenye naannoo kuma lama kudha jahaatti gara caasaa isaaniitiin kallattiin immoo gara hoggansa isaanii iyyaalaa jiruu fi Eertiraa jiru. Ittiinsiif. Ufii bu'uuratanii koreen barreeffama maal koree sabaa isaanii jaamu irra gahan. Durban dabalee jirtu akka ta'e. Torban darbe garuu waan darbe ragaan hin dure. Ragaan foons mammee kaidaa jirtu. Saniyaas amaan filee irra geesse. Amaan filee Orang itu apa? Tidak ni. Kita mesti kolaborasi. Orang pun itu mesti. Ini ada deal. Bukan macam ni. Orang orang kasih ni kalau ni angka 15 ni terlalu berbisa tu. Wang kalau cuma lagi ini, isi. Terkanti pula lagi itu. Wang yang lo salah itu pula. Ini isi ni. Terkanti pula lagi itu. Bodoh galah lu. Mungkin macam mana? Lagi itu pun wannan mun dide ko wannan jarma san kesu na rum sai dide lai kan wani shugo wani da duro da ko mun dide wani na wan kana kashi very simple. I want to claim my conscience. Wani be ko do dubati lubum bira. Remember my principle is gabu mar ba gona o son ka da gede gira ummanni oromo murna gullalle sanjala hiriran nirgasa da kabashi idan kama mutumma kama tika mutumma ta ani ita go bani then they are out of their own risk. Dan sana dagaa jirtaan? Dan sagaleen baay'ee nu jeeqaa jira fakkaata. Har'a egaa daawwattoota keenya sagaleen gama keenyaan natti fakkaatu. I think TikTokiidhaan kallattii warreen dhagaa jirtan sagaleen qulqullinaan dhagahama. Feesbuukii fi yuutuubii irra warra jirtanii sagaleen kan TikTokiitu garana eekoo godhatti fakkaata akkan qulqulleeffadhetti. Ijoolleen nu gargaaraa jiran sana dhaamanii sirreessuudhaaf yaalaa jirra. In sirreessinaa jedheen abdii qabaadhaa gidduutti. Gaafilee hedduutu ka'u ganama kanaanii Jawaar dhaggeeffachaatuma sagalee sirreeffachuun yoo danda'ame sirreeffadhu. Inni biroo namoonni baay'een kallattii garaagaraatiin dhimma kanarratti ani rakkoon kun kallattii garaagaraatiin jiru rakkoo kiyyaa miti rakkoo akkasiitii miti dhugaan jiru kanadha warreen jedhan kallattii garaagaraatiin barreeffamaan yaada isaanii dhiyeeffachaa turaniiru kana duras namoota kanneen hanga dandeenyetti namnee waan jiruu fi waan ta'e ragaa qabatamaatiin gaafachuudhaaf ni yaalla. Obbo Jawaar Mohammed marii waliin godhaa jiru keessatti maqaan namoota hedduudha kan ka'aa jiru. Maqaan namoota ka'aa jiru kana kallattii garaagaraatiin qulqulleeffatteertaayi dubbisteertaayi kan jedhudha. Kanaan isii kaase dhaaba warra dhaabata irratti gabaasa dhiyeessinee irraa yookiin immoo dhimma kana itti himnee deebiin arganne hin jiru. Kanaaf murtoon keenya walumaa galatti
rakkoon olaanurraa akka jirudha kan jettee nuu kaaste. Egaa ya egaa kallattii garaagaraatiin rakkoon jiru yoo kana ta'e qaamolee kunniin kana ta'uu isaanii immoo gama birootiin ragaan qabatamaan dhiyaate. Amma fakkeenyaaf kan Girmaa Xurunaa nama Girmaa Xurunaatu na eegsise jedhan gadi bahee dubbatee haa dhufu namoonni jedhanii amma gadi bahanii waa'ee Girmaa Xurunaa raayika kana raawwanne yookiin immoo akka amma jedhamu kanatti raawwanne nama Girmaa Xurunaatu na miidhe jedhu yoo jiraate ifatti gadi bahanii waamicha godhaa jiru. Namoonni nu waliin illee beellama qabatanii jiran miidiyaa irratti dhufanii haasa'uudhaa fi ragaa namaa fi sanadaa qabnaa warreen jedhan jechuudha. Girmaa Xurunaatu na hiisise, Girmaa Xurunaatu akkana na boosse warreen jedhanii ifaan bilisaan yeroo itti gadi bahanii dubbachaa jiranidha kan jiru. Obbo Yaazoo Kabbaba qaamaan wal beekna gaafan Kaayiroo ture sirriitti naman beekuudha hangam beekutti nama rakkoo akkanaa qaba jedhee ani yaadne akka dhuunfaa kootti egaa waan jiru ragaa qabatamaa isin qabdaniin immoo gara saniin kaastu innis waan ofii dhiyeeffatu qabu. Waa nama sariitti namni hin beekne yoo jiraate amaan filee kallattii garaagaraatiin oguu dubbatamus dhagahee hin beeku. Sagalee isaa kallattii garaagaraatiin bahee dhagahee jira. Namoota garaagaraa wajjin haasa'u jechuudha. Wanti kun yeroo kanatti ka'uun isaa hiikaan inni qabsoo Oromootiif qabu maali? Kadura qabsoo Oromootiif osoo hin ta'in ilmaan Oromootiif baay'ee barbaachisaadha. Ilmaan Oromoo amma booda dabale ejentootaan dhumuu hin qaban. Sirni mootummaa Itoophiyaa irratti warri qabsaa'aa jiran jiru bifa adda addaatiin. Oppidoo fudhadhu. Oppidoon diina wajjin turte, ifatti diina wajjin turte, namni oppidoo amanee oppidoo bira galee ajjeefame hin jiru. Namni oppidoo irratti qabsaa'ee ajjeefame malee. Namni oppidoo amanee itti galee oppidoon gantee du'e hin jiru hangam beekutti. Jara gullallee kana biltiginaa gullallee kana garuu namni irra jireessi namni wayyaaneen ajjeefte jara kana tokko kana nagara fuuldura akka hin taaneef faayidaan Oromoodhaaf qabu. Namoonni hedduu qabsoo Oromoo nuffanii itti xiiqeffatanii magaalaa barbaadu namoota hedduu gocha hamarratti kan hirmaatan gurbaan TikTok kanarratti akka maraacha haasa'u tokko jira qabsoo Oromoo busheessaa oolu waan isaan Eertiraatti isa godhan. Ka akkasii ka dubbachuu didee ka baraa keessa dhume baay'eedha. Sun seenaadha gara fuulduraa seenaan dookumantii godha. Kana booda garuu namni shawwadamee dhumuu qabu tokko. Lammaffaa siyaasni Oromoodha amma booda bakka lamatti kiliirli bahuu danda'u qaba. Warri biltiginnaan nuu ta'aa jedhu kiliirli biltiginnaa jala galuu qaba. Lakkii adeemsi biltiginnaa hin taane qabsaa'eetan jijjiiraa jedhu immoo gara mormituutti galuu qaba. Gar lameen ayyamamuu qaba. Because it has security ramifications. Particularly hanga lolli Oromiyaa keessa jiru kun godhametti. Waan tokko beektaa amma gara duuba deebi'ee ilaalu maal godhaa ture sitti fakkaate warri gullallee kun gaafa Taanzaaniyaa yaaliin araaraa godhamaa ture sana. Steeppii lamaan deemamuuf yaadamu. Tokko mootummaanii fi waraana bilisummaa Oromoo negoshee godhanitti dhimma security settle godhe. San booda political process itti seenna akka kaafaa ofii abaa'oon itti seenan. Jarri gullallee kun duuba gara galanitti waraanni jiru marroo galan jiru. Waraanni shawaa keessa jiru marroo galan jiru. Waraanni marroo galan jiru. Waraanni maalii jiru. He is by himself. Sabotage godhaa turan. Kan qofa osoo hin ta'in jeequmsa booda waraana keessatti warra ilmaan Oromoo meeqa turuman. Ani waraanni kun hundi har'a yoo galle rakkoo waan qabu. Abiyyillee gara yoo galle rakkoo waan qabu. Garuu dhumaatiin ilmaan namaa shira fi sharrii dalagu kanaan godhamu dhaabbachuu kana dhaabbachuu barbaachisa. Taphni akkanaa kun taphni ilmaan namaa qabsiisanii ittiin taphatan kun dhaabbachuu danda'u. Ani
Anil Mabawot, Bank Yabawot. Abawon eenyu anaaf beektaa? Abawon dhugaa eenyu beektaa? Ijoollee shirraan dhuntutan. Ijoollee mana hidhaatitti qeensi irraa buqqa'e. Ijoollee barahaa keessatti itti taphatan. Mooyiboon faadha. Battee faadha. Abawon dhugaa. Arroo abawon warra bosona jiruudha. Namni abawon jechuu danda'u warra with all his mistakes, with all his wrong doings, marroo guruppii san qofa. Warri sanii asii gareen qajeelaafas gareen daawudhaa bilisiginnaadha. Ummanni keenya daawud jaalachuu qajeela jaalachuu kaafaa keessas taanan gara mootummaa goree keessattuu ajjechaa security apparatus keessatti maallan mooraan Oromoo clear ta'uu danda'u. Maaliif gara siin keessa fakkaate? Amma waan tokko ture ijoollee waraana keessaa gaafatama. Maarkii ni tani jennu. Gaafa jennuun baagalan namni galtan jennu wajjee ture kan wayyaa. Garuu immoo guduruu akka qabattetti waba moofiin jettee deebitee caakkatti waggaa deebitee uummata keenya doongorsiiftee fixxu amma waraana mootee faana waraana waraabbiin Oromoo jennaan maal jennaan uummataanoo amma marroos barri waraana amma marroo jala jiru eeguu hin dandeenye maaliif gaafa namni dhume iyyaa miti waraana shorroqaa jedhamutu nama fixaa jedha shorroqaan dhabamuu qaba. Waraanni mootummaa warri mootummaa kiliirli hapha yuunifoormii mootummaa makalaakaa ta'e poolisii Oromiyaa ta'e hojjechuu qaba. Kabba oppositionii ofirraa buusuu qaba. Rakkoo irraa hin qabnu mootummaa ta'e adii akka abbaan mootummaa ta'e abbaan mootummaa mormuu seera mormituu hordofee disipiliinidha. My concern is about holding people accountable. Amma waraana guduruu kaayatee akka keessa deemee nama jiru kanaan kaamaan filee fakkadaan geggeessan kanaan maal jennaan waraaneen waboodha moo makiina makalaakaatiin deema rasaasa makalaakaa dhukaas caasoo mootummaa keessa jira garuu immoo waboo ofiin jedha rifeensa by the way dubbistee raan jettee ijoollee galta kanas dubbisee bara ijoollee galta kanas dubbisee we debated maatii keenya ijoolleen matu maatii keenya irraa tuutee maatii keenya tuffachuudhaaf deemne naannoo ofirraa rukutuu deemne kan jaan jiru fine that's fine with me garuu immoo maatii kee eega mootummaatti galtee booda maatii keetirraati ittisuuf isaa taatu Oromiyaa irraa waa ittisa jettootti amante do it. These are rules. Waran wallo lama clearly uniform wani jedham. Maaliif waran yeroo baay'ee ka uniform uffatu. Poolisiin Oromiyaa fi makalaakayaan maaliif uniform gosa lama uffatu. Poolisiin Oromiyaa keessatti warri riphee jedhanii fi humni addaatii fi poolisiin idilee magaalaa keessa maaliif uniform adda addaa fudhatu. Gaafa isaan badii balleessan garee kana balleessee uummanni ifatti argee akka mootummaatti inni mootummaa tarkaanfii fudhatu. Kanaaf the same applies to warra maqaa siviiliin socho'aa jiru. Yoo ani kana wayyuu mootummaa kana wajjin hojjechuudha. Jarri kun ifatti boisaa miti bari abdaamu godhamaa jiru. Ifatti golf clubiin jira kan makalaakaya kun. Amma mee jara kana gaafadha. Yusuf ilma jaarsaa gurbaan jedhamtu gaafa dura dhufeen akka inni gara basaasa kanatti godhaa argu ittiin hime gurbaan sun sanii as miidhaa inni miseensota abaa'ota irraan gahe ajjeesisuu hiisisuu irratti boodarra ililli irratti kaafaa ofii abaa'oo gurgurachuu ka'ee miliyoona 67 maal fudhate amma kana waa akka torii gullallee maaliif ifatti soo isa maan soo isa caasa kanaaf ka mootummaa deeggaru gara mootummaa ka mootummaa mormu gara taani gaafa isaan dhufanii lafti gadhaa miti jedhame rakkoon hin jiru because I have interviewed their members
amaan filee warra wajjin hidhaa turan yaabelloo irraa kaasee hamma Shaashamannee namoota fakkeenyaaf ijoollee mooyboon ajjeeste isaantu gara mootummaatti gansiise. Mucaa eenyummaa jedhamu. Mucaa Marsimoo jedhamu. Marsii jedhamu Marsii yookiin Turaa mucaa jedhamu. Ijoollee kana isaantu gansiisee gurbaa ajjeesu. Okay. Amma waan wal makee bara. Yasmin amma abbaa gara zuufaan lilli mootummaatti waan galaniif gocha abbaa gara zuutiin mootummaa gaafanne mallas gaafanne abin gaafanne. Gocha amaan filee tireen nu gaafanne. Gocha fakkaataa tireen nu gaafanne. Een nu gaafanne. Kana wali dhiibaa jiru. Wali qabsoo Oromootiif godhu clear godhuu danda'uu qaba. Maaliif Abiy waggoota torban dabre kana maafiyaa naannoo Shimalisitti gurmeesse. Matuhaya tarati fayyadametti ummata keenya terrorize godhaa. Abbaa gara suufaa jalatti, hayilu gonfaa jalatti, isaan warra abbaa warra qaban fayyadametti ummata keenya terrorize godhaa jira. Amma immoo shifti godhaa jira. He's going to dump them. Jalatti naannoo Shawaa Lixaatitti wal jaartee Oromiyaa keessa bobbaatee biyya shororkeessaa turte san amma dura haasofneera waa'ee Matuhaya ta'a. Amma jara sun amma export ta'ee jira. Amma gullalletti fayyadameet marroo qofa rukutu osoo hin ta'in uummata Oromoolee itti rukutuuf deemu. Kana immoo hojii keenya agartu hin callifnu export goonaa jechuudha. Haga ammaa wanni dubbanne parsantii tokko hin ta'u yakki hojjetame. In fact, amma fuuldura deemnee faayila ilaaluu jirra. Har'a fakkeenyaaf waa'ee hoteela Tigraay. Hoteela jedhamu Finfinneetti jedhama. Anis waan tokkoon seenaa tokkoon yaadadha. Yeroo tokko Ameerikaa tokko wal argee wayyaaneen maqaa Oromoo balleessuu fi harkaan amma yeroo san qabsoo Oromoo kana gara shororkaatti achi dhiibaa ture warri Ameerikaa kun. Kun sobaa kunoo kana baawutu godhe yenneen agarsiisa namichi kun. Sobaa kana wayyaaneetu qabsoo Oromoo ittiin xureessuudhaaf godhee jeen falme. Ittiin amaneen falmaa ture beekee. Namni sun maal naan jedhe beektaa? Independently verify goonee jirra. Tarkaanfiin hoteela Tigraay irratti godhame miseensota abaawutiin akka godhame ajajni abaa warraa akka dhufee naan jedhe. Soba jedhanii morme. That's what. Har'a waan martansi warra achirraa argate. Salphifaa miti nageenya isaanii waan hin barbaadin malee warra achi keessatti hirmaate illee intarvii godheetiin jiru. Okay, dansa. Maaliif kana godhan? Waan tokkoon si gaafa. Yeroo sana nama sarpiraayiz godhaa ture. Qabsoon Oromoo maal argachuu fi hoteela xiqqaa tokko ka waraanni tokko keessa hin jirre rukutu. This is pure terrorism. Waan qabsoo Oromoo xureessati. Gocha kaffaaloo faamilii ittiin murame. Gocha meeqa bombii baabura wanni irraa du'aa ture. Jointly by the way amma kan eegalte gara kana nama deeggarama miseensi tika tippe lebilee kawaan san kooduu godhe ifatti dubbataa jedhama. Lama ta'anit tokko asirraa taa'e tokko Finfinnee taa'etti ilmaan Oromoo taphataa ture. Har'a hoo maal godhaa jira tokko Gullallee taa'etti tokko 4 kiiloo taa'etti maaliyaa adda addaatiin kubbaa gara tokkotti dhayaa jira jechuudha Oromoo bareeddii sun qabnu. Tole dansa gaafii tokkoon si kaasa kanaan wal qabatee tariitii dhimma kanaan wal qabatee gareen ABO keessa jiranii garee marrootiin alatti gareen kun bilisiginnaadha waan jedhu kaastee jirti. Garee kana keessaatii namoonni aarsaa gurguddaa kaffalan deengaddu baay'aadhaa ba'an osoo waggaan gahiin faan warreen hidhaadhaa ba'an jiran. Waan baay'ee dararaa guddaa hamaa keessa turan. Namoonni battee faana turan gaafa batteedhaaf qoricha ergaa turre. Qoricha batteen fayyadamu namni fayyadamu lubbuudhaan har'a jiru jira. Qoricha sana kallattii garaatiin ergaafii turre namoota gama isaan nuu ka'aniini. Namoonni kun kaleessa hidhaadhaa ba'ani. Amma rakkoon jiru yookiin immoo iftoominaan wanti akkaataa naakaastu barbaadu ABO'n hooggansa isaa keessa rakkoo qaba haa calalatu jechaa jirtamoo walumaa galatti ABO'n akka jiruun bilisiginnaatti harka kennatee bilisiginnaadhaaf maaliyaa bilisiginnaa uffatee gamasiin ifaan ifatti as deebi'uu qabaa waan jedhu dhagaafiin kee. Sagaleen akkuma nu jeequtti jira gaa tariitii yoo sirreessuu dandeenya hanga ammaatti hin sirranne sagaleen gidduutti deebi'eetuma hiikoo guddaa qaba.
kan gama TikTokii jiru gama kan keetiin telefoona keetirraa sagalee isaa yoo hir'iste I think lisirra ta'eetii nama na sagalee TikTok telefoona keetii gaafii kiyya kanadha. Sagaleen asiin jiru warra TikTokii dhiifama TikTokii kan hin dhagamu keetu hin dhagamne fakkaata TikTokii. Lakki kan ecoos hin jedhee kan gaafa ati haasoftu eco guddaatu jira gama kuush miidiyaa irratti warreen darbaa jiraniin TikTokii osoo hin taane gara YouTubeetti Facebookiidhaani sagalee kiyya warra TikTokiitiif dhageessisuudhaaf deebi'ee gaaffiin ani Jawaar gaafadhe. Uploadii goonaaf ka TikTok san wanni kee irratti baafnaaf booda warra dhaggeeffatuuf warra YouTubeef. Alright, angasitti hanga dandeenyetti sirreessuudhaaf yaalla warreen TikTokii gaaffiin ani Jawaar gaafadhe maalinni namoonni hidhaa gurguddaa keessa darbanii gara dheengadduma hidhaa dhaabaan namoonni waggaa lamaan kanatti hidhaa dhaabaan jiranii aarsaa gurguddaa kafalaa warreen turan jiranii namoonni maqaa isaanii beeknu qaamaan beeknu hedduun isaanii aarsaa gurguddaa kafalaa turan mana hidhaa bilisiginnaa keessatti himannaa tokko malee akka imaanaatti akka meeshaatti qabatamanii namoonni sirni kun yakka guddaa irratti raawwatame jiranii namoota kanaan bilisiginnaadha jechuun ni danda'ama. Kana jechuu keetiin maal jettaa ABO'n walumaa galatti akka dhaabaatti hooggansa yookiin namoonni muraasni rakkoo qabu jettee amantaa yoo ta'e sana of keessaa calalee haa qulqulleeffatu jechaa jirtamoo walumaa galatti ABO'n harka rukutee galee bilisiginnaadhaaf gama siyaasaa taphatu gaafii jedhu dhiyeessaa jirtaa kan jedhudha gaafiin ani Jawaariif kaase. Warreen TikTokii dhageenya waan jettaniif nama 20 wayita achi jira waan ta'eef kabaja isaaniitiif irra deebi'e warreen gara birootiin hordofaa jirtan of galchaan isiniin jedha. Ijoolleen mana hidhaa turan nama jaara fakkaata. Yeroo negotiationii Tanzaaniyaa san duras I was involved. Akka preconditionitti akka confidence building measure jarri kun akka lakkifaman dhiyeessaa ture. Bakka ani jirutti nama makalaakaa nama tikarraa bakka faranjoonni jiranitti wanni jedhame maali? Jarri kuni yoo deemanii yoo gallakkifamanii deemanii marootti makamanii humna isaa jabeessu. Therefore they become spoilers. Gaafa kan ofii dhaqee nama kana nama warra makalaakaa agarran ati hoogganaa isaanii irra beektaa bakka kanaan jedhan. Jaarmaa fi hoogganaa isaanii irra beektaa. Lammiin kaleessa adaraan kaa'amneedha. Yaasa adaraan kaa'aman. Namu beeka sodaateeti inni jechaa jiru malee. Kan adaraadhaan kaa'aman yoo bayan waan adda addaa godhu jedhamee waan yaadameef jechuudha. Maalin jechaa yeroo waa'ee jara kana waliigala Oromoon ka beekuu qabu har'a ABO'n caakkaa jira. ABO'n is a resistance force, is a liberation front. Liberation frontiin ka jiru caakkaadha. Akka warra Tigraayitti adda ba'uu qaba. Getaachoon faan Saarqaan faan clearly bilisiginnaadha. Dabrajoon faan clearly TPLF. Maaliyaa lamaan dhumaan jiru manni Tigraay. Kana Arabai naawayyaa jedhe gara Finfinnee galeera. Lakkii TPLF naawayyaa Dabrajoon naawayyaa kan jedhe achitti hafeera. Clearidha. Keenya garuu bargaanfatee miila lama bakka lakkoo kaayatee nama ficcisiisaa jira. Actively nama dhumaa jira horroo guduruu keessatti. Waraana Moseetii fi waraana Fakkadaatiin. Waraanni kun bakka lamaa ajajama. Gullallee fi bilisiginnaa haadhoorraa ajajama. Hankaniin jechaa jiru. Maqaa fi alaabaa jala qabanii hiyyeessa ficcisiisuun dhaabachuu qaban. Peres. This need to stop. Kun politikaallee miti. Kun geemii miti. Namni ilmi namaa waggaa meeqa osoo hin beekin bara wayyaanii osoo hin beekin namni dhume. Ammallee haareetti namni osoo hin beekin akka hin dhumne
obbo Daawud Faanis clearly akka obbo Qajeelaa fa'aatti mootummaatti goranii gara mootummaatiin adeeman. Marroon faan clearly bosona jiru bosonaan qabsaa'uu barbaanne jedhani. Gaafas badii maqaa wabootiin hojjetamuuf marroon itti gaafatamaa jechuudha. Abdii dhugaa itti gaafatama. Gammachuu Abooyyee itti gaafatama. Sabaaf itti gaafatama. Badii gama mootummaatiin raawwatamuuf Biraanuu Juulaa itti gaafatama. Araarsaan itti gaafatama. Clear waan ta'uuf gaafata. Warri jidduu kana deemee hojii dallaalummaa hojjetu amma Salaalee keessatti eenyu haa gaafannu qo'e. Salaalee keessatti Abdii dhugaa gaafanna moo Yaasoo gaafanna? Takkaa'u Maammoo gaafanna? Namni amma abii kana dheengata Ali Dooroo dubbata. Sheemii baru it became so sick. Salaalee amma manni saamamin hin jiru. Namni hin dhumin hin jiru. Saamichi kun hundi Finfinneedhaa koordineet godhama. Kanammoo intelligensii mootummaa dhibbatti beeka. Dhibbatti beeka. Source protect gochuu fedhi malee bar this jechuun danda'a. Kanaafi waan namuu beeku dhodhoisinee miskiin akka dhumne jedhudha. I think kanarra duel gochuun qabnu gara fuulduraa isaan wanni jedhan taate kana daran itti godhaa deemne. Because I've decided, I, Jawar Mohammed, have decided no more nonsense. Taphni maaliyaa lama uffatanii nama ajjeechisu keessatti siyaasa rakkoon qabu. Nama ajjeechisu, nama ficcisiisu. Dansa egaa gaafiidhuma lama qofatu na hafa dhimma kana wal qabatee normaalii gara birootti itti dabarra waan arra tarii ka'uu qabudha. Dhimmi kun tibba darbe kanas irra deddeebiidhaan maqaa keetiin wal qabatee waan deemaa jirudha waan ta'eef sirriitti kaasuu barbaade. Tokkoffaa irratti gabaabsineetuma akkanaa kaasuun barbaada tarii wanti ibsitu yoo jiraate waa'ee cimdootiin wal qabateetidha kan deemu. Cimdoo Jawaar Mohammed kallattii garaagaraatiin cimdoo irratti cimdoo gaggeessuudhaaf yookiin immoo garee cimdoo hoogganuudhaaf garee tokko rukutee Oromoo keessaa garee wayii qabatee bahuu barbaada. Kanaaf dhaabaa gulallatti irratti dublaa jira warreen jedhan jiran. Waa'ee cimdootiin wal qabatee ati immoo deebistee isaanumaanuu cimdoon kana booda hin jiraatu gochuu hin dandeessanii waan jedhu wayii barreeffama gaddaa tokko irratti argee jira. Miseensi keessan Maqaleetti qabamee jiru yookiin Maqaleetti deddeebi'aa jiru akka jirus barreeffama keessatti dheertee jirti. Waa'een cimdoo isaaniif yookiin immoo warra abawoo xiqqeequ kanaafis gidduu jiru wal falmiin jiru maaliin? Cimdoon isaan jedhamu kun ani hambaa namaa nyaadhee hin beeku galtuu ta'e hin beeku. Okay? Anas mara taa'ee dhoortoo shaabiyaa nyaachaan ture. Wayyaanettis galee wayyaanee wajjin nama fiisan ture. Hamman danda'etti ittiin qabsaa siyaasa irratti wajjin gattaa'ee shaabiyaas taanan wayyaanees taanan faannoos taanan OLS taanan hunda wajjinan dubbatu. Kani galtummaa beeku kan shaabiyaan qallabamaa ture. Meeshaa shaabiyaa ta'e achi asii immoo wayyaanee wajjin Oromoo fichisiisaa ture. Abbaanuuf beeka uummannis beeka. Ani qawwee hin barbaadu laale amma fakkeenyaaf namni qawwee qabu namni qawwee barbaadu yookiin immoo humna waraanaa keessa ture gargaarsa gamaa gamaa laaptooppii takkaaf isaan barbaada. I don't. Garuu waan isaan cimdoo jedhan kuni cimdoo kan uume Abiy akkamitti he miscalculated. Waliin dhadheen deemee siyaasa shiraa isaan jedhan siyaasaan shiraa biyya ijaartu biyya diigdi. Siyaasaan biraa aangoo si qabsiiftee si tuusisuu dandeetti garuu biyya diigdi. Yaadata gaafa dura jarri kun aangoo qabatee siyaasa shiraa maal jettee ijoolleen sooshaal miidiyaa isaanii inni jedhu dhiisaa siyaasa shiraa biyya diiga. Shira taphanna janitti shaabiyaa wajjin araara sirnaa gochuu dhiisanii araara lolaa godhanii wayyaan irratti duulamu. Booda immoo shaabiyaa damba godhanii wayyaanee wajjin deemu. Waliin fidanii tokko godhan. Gaas ammallee kan keessa taphatu. Lubbuu namaa dhabamsiisuu hin barbaadu malee tokko namoota isaan Maqaleedhaa qaban warri Gullallee kun
asmaraadhaa qaban woboo fakkeessanii jechuudha. Namni baay'een amma woboo jara wajjin daansii godhaa itti fakkaata. Warra woboo clearly yoo jara wajjin kan hojjetan taate ifatti dubbachuu danda'an waan isaan taane sun jiru. Woboo fakkeessanii warri gullallee maqaleedhaan nama qabu, asmaraadhaan nama qabu, kaartumii nama qabu, kaayiroodhaan nama qabu. Exposure godhee gaafuma san jarri sun ajjeesanii jalisa malee. Because dirqama dhaabaa jedhamanitti ergamaniiti. Eegan anti koo jedhee booda jarri sun lakkuu jira fakkeenyaaf sodaarraa kan ka'e sanuuf zamaan hundarraan. Kana caalaa jechuun barbaadu maaliif ani ilmi Oromoo tokko qeensa akka irraa buqqoon barbaadu. Ilmaan Oromoo kaartumitti ergamanii asiin abii wajjin ta'uu danda'u. Asiin immoo wayyaaniif shaabiyaa fi warra kaartumii fi warra kaayiroo wajjin ta'uu danda'u. This is criminal. Lubbuu ilmaan namaa itti taphachaa jiranii jechuudha. Kana wanni isaan ximdoo jedhanii mootummaa jala shunquqaniif akeekni isaanii tokko yoo danda'an abii fayyadamanii marroo kana dhabamsiisanii san booda maal godhe waan akkasii taphni akkasii hin hojjetu. Ani geemii fedhee wal taphatanii marroo mootee daawun mootee abii mootee that's politics. Jidduu kana miskiinni dhumuu hin qabu. Jidduu kanatti miskiinni Oromoo uummanni kun waggaa 50 dhume alagaa irraa kaasee amma immoo baalagummaa murnootaatiin namni dhumuu qabu dhaabachuu qaba period. Isin kana sumatti irraa wanni godhuu qabna. Kana ka ta'uu qabu. Ani marroon ximdoo wajjin nan suuna yoo jedhe ifatti bahee dubbataa jaarmaa isaatiin bakka bu'ee deeman. Dansa. Garuu guduruu